Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Nasraa akkam fayyaa nagaa keessanii jirtu hin jabaattu obboleeyyan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wallahi mana ijoollee kana hojjechuun ammas yeroo akkana viidiyoo waraabadha ka'e amma dhufanii barrii ka'u ilaa bakka ammas dhaqanii yaadana kaan yaa jamaa akkamitti jirtu dharaa warri mana ijoollee hojjettan mo'anuma qofa akkasii yaa obboleeyyanii. Obboleessi keenya asan kasaaraa namni wallaalee hin jiru. Obboleessi keenya kuni jeelaamoo sadii akkas dura jechuudha rakkina isaa waa hunda akka himatee nutti himatee akka rakkatee akka dafqasaa haqasaa waa inni hojjete hunda maatiin isaa jalaa fudhatanii jedhan himatee amma mucaan kun hin qabamee jedhanii subhaanallah wallahi akka malee qalbii na cabsee baay'ee tokko maaliif qabamuun homaatii miti nan tokko yeroo akkasitti haasoftu yaani qabamuu birqii gootaa minaamin jechuu danda'a laa sanaa miti yaani qabamuu otoo hin taane seenaa isaa waan inni keessa tureef waan inni keessa darbee ammallee dafqasaa haqasaa waggaa danuu yeroo dheeraa hojjetee ka'ee dhabee kan inni jedhe kana wallahi yeroo asabdu baay'ee tokko qalbii nama cabsaa kana dura himatee ture. Waan akka malee qalbii cabsu jechuudha. Hamma mucaan kun yeroo inni of baree of yaadatee dalagatee harka isaarratti qabatee nama ta'uuf jedhu immoo shoortaan qabdee biyya darbitee jechuudha. Argaamee jireenya biyya ormaa kana. Yaa subhaanallah wallahi ani wanna tokko siniif hima yaa jarana warri kanarraa namni waa yaadu waa danuu barata waa guddaa barata maaliif yoo jettanii tokkoffaa irratti jarri biyyaa ba'aa jirtan wallahi nam tokkittiin keessan biyyaa ba'uudhaaf gaafa karoorfattanu utuu paaspoortiin baafatiin yoo sila hin qabaanne dhaqa akkaawuntii baafadhaa garuu amma akka duraanii miti duraan ijoolleen shawwadamaa turte malee utuu akkaawuntiin baafatiin biyyaa babaatee jechuudha amma akka duraanii miti jarri biyyaayyuu akkaawuntii maashaallah tabaarakallaa hundi jiraayyuu akkaawuntii baafatanii qabanii utuu paaspoortii kee hin baafatiin dhaqii akkaawuntii kee baafadhu. Maaliif jennaani gaafata dhuftee as keesse akka waan ati baala reejjisa biyya keenyaatti akkas gadi xaraatee birrii kana funaantu waysiisee ani malee jarri jechuudha. Jarri biyyaa namni si yaadu hin jiru. Maatii tokko yoo ta'e malee irra guddeessii amma ani nama danuu yeroo laalu alhamdulillah rabbil alamin garuu maatiin hangoo wallahi guddaa hanfa galatoomanuun. Namni dhuudhiisii jechuudha yoo nan kenneefiyyuu wallahi lolii isaanii yoo taate malee narkaan fudhatan. Laa atufii keetii otufii keetiif naan jedhan maatiin siif yaadu akkasii garuu immoo nama danuunsaa yeroo laalu an maadiree akka jirritti ilmoo jiraa miidhan bakka rakkina qofatti manii ati gaafa dhuftee biyya namaa kana geesse namni gara laafaa wallahi garaa gaafa biyya Itoophiyaatti bakka achumatti dhiisii dhufanatti fakkaata garaa jaba walitti jabaatama biyya keenyatti garuu kan inni gaafa biyyaa ba'u garaa laafina akka jaayibaa kana maadiree godhata jechuudha. Isuma bakka rakkinatti matanii kun akkanaanuu akkanatti jirraanuu akkana taanee minaamin jedhanii qalbii cabsuuf jedhanii hayyee jettee hojjettee asii jeejiyaan jechuudha birrii galchitee jara gargaarti. Garuu tokko jettu gaafa ka'ee shoorxaasii qabi namni meeqaan ija kiyyaan nama argee jira gaafa biyya jiru tole tokko namaatii gargaartu walluma keenya kaatee qabamtee dhufte gaafa siin dhuftu namni sareedhuun hin jiru jechuudha. Maatii dhumti siin kaleessa gargaaraa turte obboleessi sii kan siin kaleessa cinqamtee obboleessa gooteetti gargaaraa turte ka kaleessa birrii irraa nyaataa ture suni akka waan isiin nama biraa nyaachifteetti deebisii arrabsa. Kanaafuu jennaanii jarri of dagataa jirtan wallahi of yaadadhaa wanna tokkoyyuu abbaa feetan haadha kan kee bichaadha kalas haati kan kee ajjoo sirraa qabdii yoo nyaattellee haqan kee maatii miti jechuudha. Akka feete isin nyaattu garuu nama biraa darbitanii akkasitti nyaachiftanii kan fireendii nyaachisu fa'i jira subhanallah rabbitti duuchee akira jechuudha. Amma ijoolleen danuuni fireendii nyaachisan jeejiyaan fireendii tuutuu erganuu jechuudha gaafa asii galanii fireendichi sunis yookiin hin dhiisaa akkasitti nama meeqaatamatu bilaashee ta'e adaraa warra akkasitti of dagattanii of irraanfattanii jirtanu dhiisaa. Jarri akka kanaa kuni bakka isin gaafa asii galtes biyyuma namaa deemta ammas atuma fayyadamaan ta'in otoo akka jettee biyya namaarra marmaartuu jechuudha qadaan sitti geessi. Kanaafuu jennaani namni yaajimaa wanni inni biyyaa ba'uu fi milkaa'uu fi argachuu fi amma fakkeenyaatu biyya jiraatte heerumtee haadha ilmoo taatee abbaa manaa keetiitii wajjin jireenya bareedduu jiraatta bari. Okay? Garuu jireenya kana dhiiftee heeruma kana jibbitee wantati biyya baatuuf maalinni kasilaa haadha ilmoo taatee biyya kee keessa jiraattu jechuudha kabajaadhaan ulfinaan
wanti taraa ilmoo keeti jechuudha. Sabiyyiin daa'imni kaleessa dhalatte ijatti si tuftee akka barbaadde si ammartee akka barbaadde si ergitee olii gadi si ooftuuf maali sababni isaa beektaa? Maali sababni isaa? Sababa ati jechuudha hojjettuu taateef. Ati immoo akka kanatti daa'imni xiqqishoon arabni guddoon akkasitti si tuffattee si ciigaatee mana keessa si ooftee guddaan si ergataa xiqqaan si ergataa akhirshee gaafate biyyatti galtee ammas achii kaatee bilaasha taatu wallaahi kana caalaa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Warra of dagattan of yaadadhaa. Warri biyyaa ba'aa jirtan hawwal shay otuu biyya keessanii hin ba'in paaspoortii kan keessa dhumtuun baafatin wallaahi tu paaspoortiin baafatin jalqaba dhaqaatiyyee intini baafadhaa jechuudha. Akkaawuntii baafadhaa. Gaafa dhufte obboleessa keetiinis waliin loltuu maatii kee tokko waliin loltuu kalas yoo barbaadde hamma feete in ergitaaf yoo barbaadde gargaar yoo barbaadde dhiisi. Gaafa biyya galteeyyuu hin gargaarta jechuudha. Ati qabaattee jennaan gaafa biyya galtes hin gargaarta. Kanaafuu jennaan warri otuu waa tokko hin baafatin akka jaamaa wayii achi as deemaa jirtan of eeggadhaa. Warra jirtanullee wallaahi namni fireendiitti ergitan fa'i keessumatti an akkamitti namni fireendiitti ergan jedhee alhamdulillahi rabbil alamin wallaahi laazim akkamitti friendii keessanitti ergitan subhanallah. Ani wallaahi nama meeqaa taman argi nama friendiin harkaa nyaate akhirishee harkaa biloo godhee harkaa badennaan alana tiktok irra dhaqanii boo'u jechuudha. Maaliif akkana doodoo ta'u qayyaa ijoolleen durbaa keenyaa kun kala seddee friendii nyaachiftu moo obboleessi kee nyaachisi ha nyaatu bashannanu wallaa laazim friendiin koo nyaachuurra obboleessi kee nyaatee ha jedhu maatiin hankee nyaatu firkan kee rakkataa barbaadeetti erga nyaatanu sawaabayyuu qaba sun. Nama orma akkasitti nyaachiftee namuma bor warra biraa fuudhee jireenya biraa ijaarratee jedhu jechuudha. Akkasitti nyaachifte uummanni biyya keenyaa sun wallaahi nama tokko yoo taate malee rabbiin ofirratti sodaachuu dhiisaniiru. Bakka dafquma kee nyaachuu aquma kee nyaachuu si miidhuu qofaaf cinqamu subhanallah. Kanaafuu yaa jamaa wallaahi amma waa'ee mucaa kana asan kana ana baay'ee tokko qalbii na cabse. Maaliif kan isaa garuu yaani haadha biddeenaa isaatu iyyuu isa rakkisteenaan duraan biraa deeme isin himee ture mucaanii ammallee jechuudha. Waggaa danuu yeroo dheeraadhaaf hojjete. Amma yeroo dheeraa kana biyya namaa kana keessa mucaan kun hojjete araba jalatti cinqamtee rafqitee laffaatee hojjettee kaatee gaafa biyya galu inni immoo mana haadhatti galullee hin qabu mana abbaatti galullee hin qabu. Hadaraa obboleeyyan hagargaaru wallaahi nama akka kanaa kana bira yoo dhaabbatanii rabbilaallee hin argatta. Dafqa isaa dhabe nama waggaa meeqa hojjete waggaa meeqa dafqee ka'ee dafqa isaa dhabe jechuudha. Asirra taa'anii jara digiiftii kadhataa oolu jara uffatanii dhiqatanii waa tokko rakkina tokko malee kadhatan iyyuu gargaaraa ooltanii yaani nama akka kanaa wallaahi yoo bira dhaabbatte baay'ee tokko bareeda ishee akkasitti jechuudha. Mucaa miskiinni kun haati biddeenaa kun isa akka inni akka abbaan jibbanu akka yaani akkas gootee ijoollee isaa sana ka inni haadhaan tokko jechuudha of biraa ariitee tokkollee akka lubbuun ba'e himee ture subhanallah. Ammallee kanarratti yaa jamaa warra dhiiraati kun immoo warri dhiiraa warri ilmoo meeqa ilmoo 3 ilmoo 4 argattanii kaatanii ilmoo 2 argattanii kaatanii dhayxanii dubartii biraa irraan fiddanu asumaaniyyuu wallaahi kuni gorsa isiniif ta'a jechuun. Waan bori isin eeggatu jarri shabaabaa yommuu dhaggeeffachuu jirtan kuni wanna kana wallaahi namni tokko gaafa bultii dhayxanii bultiitti galtan yeroo yoo isin hin taane warri sun otuu ilmoo irraa hin argatiin otuu daa'ima irraa hin argatiin gadhiisaa wallaahi laazim. Maaliif jennaani dubartiin bira gaafa dhufte daa'ima keessa nasiif hin jaallattu jechuudha. Akhirshee daa'imni keessuun faffacaatee ati abbaa kadhaltillee jechuudha akka jibbitu si gooti. Okay? Wallaahi dubartii meeqan argan kan abbaadhaaf ilmoo walitti jalliftee bakka akka malee akka hamaa xalaata ajaa'ibaa walitti goote akkasitti yookiin ilmoo sana dhiisee badaa nama danuusaan arga jechuudha. Wallaahi kun hundi dhufuunsaa sababa haatiniif abbaan wal bira dhibbuu irraa kan ka'een. Haa mucaan kun tunni haadhaaf abbaan jiraa wal bira jiraatanii abbaan egaa silaa du'anii rabbi isaan fadhiisu. Haati maadiriin jirti tarii eddee biraa jirti wayi natti fakkaatamaan kuni. Nirkaa badeeyyaanii irraan fadhii malee himee ture waan hunda isaayyuu himee ture akkaataa jireenya isaa waan keessa darbee obboleettii tokkitti akka qabu waan hunda isaa himee ture mucaan kun wallaahi ana baay'ee tokko qalbii na cabse. Inshaallah rabbiin riskii isaaf haa kennu.
biyyaa ba'anii fi riskii hin argatan. Nama meeqaa tama akka gaafa nu biyyaa baanu jechuudha. Waa tokko kan hin qabne kan hadhatu ijaara ta'ee, abbaa makiinaa ta'ee, abbaa matooraa ta'ee, abbaa mana akkam akkamiin ta'ee jiru. Nama meeqaa tama jira. Biyyaa ba'aniidhaafis hin horanu bas yaanii namni keenya garuu akkasitti yaadu. Wama biyyaa baateedhaaf argattee biyyaa baateedhaaf milkooftu waan akkasii wayitti fakkaata. Laala akkasii miti yaa jamaa. Wallaahi akkasii miti. Jarri of yaadachuu dhiiftanii of irraanfattan kun hadaraa of yaadadhaa. Keessumatti yaa jamaa wallaahi jarri mana hin qabne daddafaa dinqamaatii mana ijaarradhaa. Ani wanni si yaaddessu maal beektaa? Gaafa biyya galtee wallaahi mana sarbiisii kilaasii tokko bicuu si qabaannaan aadii si akkasitti beetii biyya keenyaa sana wallaahi si akkasii yoo taatu sana qabaannaan jechuudha baay'ee tokko gaariidha. Garuu dhiiras ta'ee durbas ta'ee sichi biyya namaa kana keessa jiraattee kaatee mudhayxee mana maatii keetiitti galtee utuma maatiin kan keessa jaallate iyyuu jiraachuun baay'ee tokko ulfaataadha. Asalan immoo maatiin si jaallatu wayii iyyuu hin jiru soba malee akka ammaa kanaa miti jechuudha. Dubbii haadha faatee sun jettee gaafati galtee ji'a bicuu sii teessee jibette baqqaadha. Yaani keessumatti ati farankaa Afrikaa dhabdee jennaan nam tokko namni si jaallatu hin jiru. Farankaan biyya namaa immoo waa tokko asiin galtu jechuudha. Gaafata sii kaatu isiin asitti hafti. Wanta tokko wanti si duukaa galuu hin jiru. Wanta Afrikaa qabaattu hin jiru gaafa biyya galte. Isatti kaleessa taateef sana namni yaadatee namni kun nama kaleessa akkana nu wajjin rakkataa oolee, nama nu wajjin akkana taa'aa ba'ee, nama gaafa rakkinaa keenyaa cinaa keenya dhaabbate jedhanii ofitti siin qaban jechuudha yoo itti dhabde. Wallaahi akka waan ati baqqaa birrii kana yaanii kara biraa wayitti balleessite waan akkasii wayitti si ilaalaniyyee ofitti siin qaban. Ati ammas wanta ati gootu jechuudha takka hojjettee waggaa 2 waggaa 3 biyya teessee kaatee ammas jireenyi sirkaa bannaan deebitee biyya namaatti deebi'u. Kanarraa of eeguudhaaf immoo amma gaafa biyya namaa jirtanu waan godhattanu godhachuu, birrii kan keessan qisaasessuu dhiisuu, wallaahi nama hin taane dirgurisummaa abbaa manaa abbaa ilmoo keetiin ta'in kalli wallee. Yoo abbaa manaa kee ta'es waa tokko yoo abbaa manaa faayidaa qabu iyyuu dhibeera zamanammaa kana mee ilaalaa akka biyya Indii wayii ta'e. Biyya keenyaa wallaahi qiyaamaan dhufaartii ta'ee hin beeku subhaanallah. Hamma hundi namaa baqqaa dubartii gaduma yaasa akka waan yaanii yoo dubartii gadi baaftan malee nyaattan dhuudanu jedhameenii wayii. Dubartii gadi yaasu achi taa'anii jechuudha. Taa'anii birrii si eeggatu. Taa'anii dafqa si eeggatu. Taa'anii waan isin ergatte ilmoo waggaa 1 ilmoo waggaa 2 ilmoo ji'a 5 dubartii gadi yaasanii bakka akka faashinii wayii ta'e laama kun biyya keenyatti. Inni immoo alatti fireendiidha. Dhamee maqaa fireendiitiin takka akkas janajjanee jechuudha. Ammallee ilmoo namaa biyyaa baafata. Fireendiidha jedhaa akkasitti waggaa meeqarraa nyaataa jechuudha. Wallaahi haala fukkataa isa biyya Indiitti nu jibbinu. Biyya Indiitti amma siriira bitattee maal bitattee waa hunda saagiraati hunda ofiifiitii bitattee warqee mormatti bittee quba isaatti bittee akkasitti dhayxeettee rumti dubartiin jechuudha. Akkasanatu nutti dhufe otuu nu hin beekin harka wayyaa jiraati. Wanna kana beekalaa qabadhaati. Okay?